Saganta filmi gababa tirra erga bareda akka arkattan abdi butun qaba qoppin tenya tan itti antu qoppi khaysum madati khaysum man kenya khanguya arrantana khaysum man ida tapata khubba mila khadur khan garebi yole se etiopia khanture akkasuma nama professional modan kilabota torba olif tapate akkasuma nama yero amantana daldalafi lenji sumaratti bobbehe jiracha jiru tapata fuad ibrahim molingone turtisan dawattan achumatti jamaan al ansari fi munshid salah muhammad nashidan ufjani saganta lachu dawne waliddebina nurran fagatinan gafitenya dawattu takenya khabajabu khuno ga sagantan idatan tv islamaratti sinidia tokumatti uftejirt amma mo saganta halal show rajira khisuma khinya khandu ya arra tabata professional khante akasuma tabata khubba mila etiopia khandurani khante amman tanaimo lenjisa te khante dajila diru tabata fuad ibrahim mega ma tajir sima ha ha fuad tawal fununa rami ha fuad unda dura firra khiya khabajje bagana ga lufte me corona ra gno urjita dela serawanin wa be khonjuro ture jasa osmanta wadun lakan sadarka guddacha de munin wanin taha wanin jota ke fest amana do fehjo asitto projecti mena men tabatte turte gaba zijirtu no asitin ta men asan da gandu ma khaistin ta wade kurba kurba jitin ta wade khubba charki yo dita oh khubba char khubba ma charki tin ta wata o dua okay khubba charki tin raiye ju khonet aya okay wanin mal da tani dandi ti khubba nin qaba tanafu professionalum ma khaisa se mun qaba yero natijetti multisite yo misi yero taka gizen chitti lege kama tawch ture tima na kanati state of maratam takajra ogan tima san khaisa sene maratam boda state bero dem te tabata state khaisa state khaisa jirtu khaisa ana makura sadeti maratam makura sadetan ega maratam sene boda ega mar ech de ke boda mas haret mircha bero ti jira ega na kana khana khaisa sene egelen one professional matho den deti yakan ka bana ifti amana dufe nama kura sedeta ke sentet minnesota ga pa minnesota ra nama kura sedde ke sentedi state under ra ka sitti one ni goniti samboda region 2 region 1 region 2 region 3 region 4 jani gize san nobira chicago tore chicago dem deti state ni kura shan che dufe ta bada bika afuri fuudan america akas bika da darra tabatan amana ti region 2 jamna region 2 khana khaysa ama sahare mircha gona state ko shan khaysa nam ko sadde bicha maratama state ko shan khaysa nam ko sadde maratame bika afur gorani bika afrain khana nam ko sadde ko sadde khamaratama khana furani argentina nugeisani chitti kilawa da da ti ojtabata beray buni national team coach in america chitra khomri kura torba gadi so chitta bato talalu fannin basically warra america gudu khaysa bika afurit asbe wan tejecha national team marat of one is an flafa de chichu fani la ranjole thana chitti durana arkani sambodana jale de mo egalani
booda hoggaanichi deeme booda yeroo duraatiif naashinaal tiimii umrii 14 na yaamani hoggaan deeme booda. So sadarkaa kana lakkumaan guddachaa deemuuniin itti amanuu eegalee akka dalagatti illee fudhadhee akkasii irra dalaguu eegalee ati amma biyya gaafa jirtu cirracha yookaan horofa irra bartee yeroo dhiitaarra dhuftu akkamisitti ulfaanne ulfaachina osoo ta'in hodduu tasa jaawaka hoggaa dura ganda biyyee tana ulfaataa hojii biyyeen maali ulfaate hodduu gama takkaataa ka'aniis kubbaasiif qabbaneessiti ammoo laakiin itti taphachuu sitti ni ulfaata namni asirra bare hoggaa citaa san dheeyte gaafa dura dheeyne beete ganama haatu bikkee wanti citaa beete. Bika kubbaa asirratti nuti kuma cituma kanarratti taphachuun manuma gabbaatee ulaa duratti waan maqaan akka ajaa'iba laalta. Ayi Ameerikaa akkamii yeroo itti dheeyte maaliif dheeyte hubbuma tanaaf dheeyte moo maali Ameerikaa turte? Noo kubbaa osoo hin ta'in just family ma prosa godhee gama sanii hin deemne. Ati amma filamtee naashinaal tiimii amma 14 gadi ilaalu eegala. Naashinaal tiimii Ameerikaati moo ka Itoophiyaati? Ameerikaati. Amata madda taa'ani kilabni dura taphatteef kami duba naashinaal tiimii kana dura pirojektiin Andar 16 faan hin jirtu xixiqqoon. Ati dura Ameerikaa keessa maaliyaa isaatti uffatte kilaba kami? Kilaba Richfield jedhanii takka ganduma nuti galusani kilaba hedduu xiqqaadha. Kafaluma. Ma kafaltii maali? Laa kanuma siyaasa gaggeessa. Humaa takka hin jiru ati kafalee taphata. Ifi kilabni hedduu xiqqaadha. Ifi kilaba ammaas dandeettiillee kampiit godhuu danda'u miti. Laveli qaba beekti haalli kilaba achitti laveli kam keessaa akka taphachuu dandeessu faana kana. Tiimni isaa hundi laveli macarrashaati qaba. Laveli ijoollee fangootu jecha laveli isaan qaba ijoolluma kilaba xiqqaadha isaa malee kilaba saniin taphadhe akkaan amatti akka taphadhetti maammoo korreen anjaan isteetaaf dandeettii qiyyaarkanii sababa isaan irratti isteetaaf mokoruu danda'e kilaba san taphadhee jechuudha. Eegasi kafalamu eegalee jechuudha. Ati kafal. Laa kana qofa nyaatee hin galu. Kafal. Asuma pirojektiileen Itoophiyaa tura kan ta'e guyyaa guutuu tiriingii godha sollo hidhee dugdeeti maayilii beektaa dammoozni. Bakka guyyaa tiriingii sanii yookaan mokoronaa yookaan paastaa nyaattee adda deemta. Agayi laa kilabaa seentu. Okay ayi fuwaati naashinaal tiima Ameerikaatiif taphattee turte qaamata 17 gadiitii fi qaama 20 gadii. Akkamii achi keessatti shanjummaa faadhaan aboo kun musliima kun tuffiin akkana kanaan jirti moo maaltu meeshaan irraa naamteessu. Ani ATM waan irra gahee irraa yoo kan siyaasuf ta'e rakkinni akkanaa kanarra gahee takka illee hin jiru. Amma gaafa naashinaal tiimii Ameerikaa taphadhu hangaan taphadhe guuturraa islaamni anabicha ture. Fi sanyiin biroo ni jirti Afrikaallee ijoolleen ijjitti gurguddatti ni jira haadhalattee takka takka ni jira malee gama Itoophiyaa guutuu fi East Africa guuturraa anuma bichaa turee fi namni islaama anuma bichaa turee islaama ta'uu qiyyaaf wanni isaan dhiibbaa fi kana sirra geessan hin jiru jas irra guddaa dandeettii qeetti amanan dandeettii qeetti akkas qabachiisu godha gama hundaanu ammaas deebi'anii waan akkana kanaa kan hodduuf irraa eeganii. So ana gama kiyyaa wanneen rakkinneen rakkin jiru. Bara 2013 garee biyyoolessa Itoophiyaa bakka buutee Afrikaa waan caarratti hirmaattee ture. Akkamii yeroo akkamii yaamamte mi'a akka tiyaamamte ni yaadatta? Kan tiyaamame yeroo san kilaba meeshota staafaa jiraata kan taphachaa ture. Imeelii dura naa erganii. Waa'ee Itoophiyaa irraan beeku kubbaa Itoophiyaa takkaatti san dura jala deemeen beeku ibiin akka Afrikaa waan caaseenuu quban qabanii. Imeelii na godhanii imeelii sana ittiin deebisanii dhiisee. Lammata hoggaana deebisaniin itti calma jee imeelii itti deebisee. Likka hoggaan imeelii itti deebisu hogguma sana deebisanii nambara keenu kan hin anjaanii. Nambara kee hoggaana gaafa calma jee ittiin kanneef. Deegata kan ta'an hogguma sana adda walaan asirraa qataa. Hogguu sanatti waan akkana kanaa jira biiraa bunni Afrikaa waan caasenee jira maaliif dhufteen taphannee kana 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 naan ja'an. Hoggaa saniif haa'ee jeetumaan
irra cufe ogasan search godu hegalame computer be mar rakke jirani fi khana afrika wancha senu sani ti fi khana khana nagar sise ani sanis guyala mokana chimanchal janis chal manje asambodana dawani mas akamal murtaisen anjan okay ni dufanjen ogusan anjan tike tumro do khotai asisi khana di sanjen yoi san khatike tan afi murrede yomati ajam tan sinna muro ka andu funjen asisi khana ma khana khana janno fedunjen okay sitin de bisan je tuma chofe tikash turet mana de bise yom de mo fetan anje ogiz me sini mi jati nya guya la mabudan si muran anjana okay man je na dugan se ne ati qatar mo ethiopia la ne okay man je gin zala me sani te guya la me samboda hoggo me sani tikash wo tike de muret mana terge ha samog je samboda na manu egele cho aka de fewani ko ogiz je sani tikana siba sizini dume jira dume torbanu tenye nobiran december november duma november gawo macarashan de message january 1st mo kanan dofe hogoma senin katta tike to kanamo ras dofe asira ma sare ti experience adda tabato tasul beitu alegelen se biyan beitu wa huddu jira sawhare ti wanni te training gi hundi hun wan adda ti beite akka hundara kana jabati kelen se ture gaagiya ka qabna qaysan asluufi adisaabale les wanga banwito amo high altitude de tikisho gaache ete khalas ta tabaka sani tikisho na tulfaate sanun de bare akas ta afrika wancha maratam neesho ay yero ati afrika wancha ram maratam tu bare kuma la maati kula sidi biiti butu girgiri kaysa sidi te faade fuad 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 banda wakabati ma ni beita takka national team kaysa hina garre ilma oromoda lima yechu South Africa jiddumanu audience illi komassi wannagode ayada tute nagwe community South Africa for akam tere mesa era ni akati sike bale awasni akam ay baka awasna katni ke bale bare dada khaysafu hanga durasan ni hotel ni fa namu salam ni ja irugdan almost nama chituni umbe ho namu baka jas oro meto fi baka dfe sidibise want kharafa go fara dfe sidibisa so sanangam takana ma khayti bota ka do do nagar si so no do do akbari dti na ke banta ta ba nigeria ratti sente so chi bareda gote ture afriko ta ratti ta batte ture dai ajimo de gertota jira khasaban oromo khakkan si de geru tura lalun tura gaba san tafasani gizi ya to khubatu de undi undi baka wonne tura tura undafu hakan ta kana ni kenya garibi yore se to pya khisa ati di bama ka diru mun lesa koni okay ye fadi afrika wanta go labdani ti se kafa ka setir mat se kafa yachun wanta ba afrika ati ratu akan tura akada echi bareda tore ega chara afrika wanta boda amataka boda kha sekafa tamane charat bareda ture timnis bareda ture yorosani te almost alamonja sein of nigeria ji akomazi demne te kata sekafa demne ture tawato din ta kata kadi warisala bareda ture yorosani ti rengero dera dalagu fi khana khana na bahani ni dadamne jani angowa de kishta ka bahani ture mo timni angade me bareda ture du sem final ti sudani la mafi du wati muhamne ammo wali gala bareda ture ati tabato tinin du dadabani sin jira ture du yero de raf gema la min nigeria cha training yero de ra dalagu turani so that the been it the game of the season a khisas na turani the question the rafti for ne rafne the rafti for ne gas no training ye gele so no ni kamna isan season a khisas on turani che the question the been it the game of torte ati bari de tore masha aya duba jidmano da gazi ya gubara kuma da mafi kuda se di yarwa ti afrika wan jana ti ma te gal to aga da kadre da tur tensa diridan gutu fuad bas jacha santu be kam ati la wanne tu hondi maga ma malia fuad ni kabda ya baka kutum kuda se diye chu ke afrika wan jati tabat hawa sa hagada katti bakasi kabu hana me akala to fatu virezi hana
Hodduu amiin galatoonfachuun fedha. Egaa gaa yeroo sanitti illee haa ta'u, ammatti illee haa ta'u, haa duraan waan dabreen ammallee bareeda ture. Ati illee hodduu galatoome. Makama uumee waan baadiyyaa kee bitannee karaa jigisee dhege moo makee haa ta'u. Faan laala jija. Maal faan mana barumsaanitti barannu san keessaa kana dabarte kana kilaasiin guutu fo'aa jettee kisee kuufannee jettu barsiisaan hawa kana miti rafti irra dubbistan jee nu kan hundi ga'an ilma gandaatiin maanus hin beeku gaafas maqaatee dubbisne fo'aa dhufee naan jaana hawwee siree kaa isaan immoo akka miti cabsan fo'aa maani afrikaa waan caaqu jee dhufu maalii haala amantee wal beela akkasitti maqaa keetiin naggatachuu ture aya dhiifama naa godhe wanni haga ammaa kilaba meeqa keessa taphattee fo'aa Kilaba jahamu torba kana torba na fakka torba dareeda waji. Torba nu Ameerikuma. Ameerika afur Finland ifi tikisho Serbia tikisho ture Austria tikisho ture ammoo lakin kanin irra guddaa taphate Ameerikuma keessa. Ameerikuma keessa. Aye osoo silaa taphata kubbaa ta'uu baatte maal taata qotee bulaa. Wallaahi waan kana jeesii mun danda'u. Maal ture ijoollummarra taphataa kubbaa ta'uun qaba jechuu turte moo mootasuma wanna ta'e moo? Fedhinnaa kubbaatiin haalli amiin asitti waggaa guddatte waan biroo haa taphatte hin jiru. Kubbuma taphatta. Ammoo yeroo sanitti dilas profeeshinalmaa waan jedhamu kana akkasitti if dura laaluun san ni jabaata as waggaa turte irraa. Ammoo as turee maaliin tahaa waan jiru dura takkaa waan hin yaadne natti hin fakkaatu. Amma hoo amma kubbaa dhaabde kophee sakkaltee. Sakkalee. Mana sakkaltee. Manatti. Akka jechuusa kophee sakkalee jechuun malee. Dhaabee jechuun malee gala. Profe kilaba taphachuu dhaabe malee sochii qaamaan dhaabne. Sochii qaamaan dhaabne. Sochii qaamaan dhaabne. Amma dhaabde bara meeqa dhaabde ture. Mosama sadi dura. Amma dhuga maalirra jira fo'aa? Ati Ameerikaatti koochiin godha. Asirraa jechuudha. Ati asittis waan takka takkanumaan sosoo ganaa. Akkami asirraanyoota asirraanyiidha amma ati haga dhumaa asirraanyummaarra fokkos godhuu feetaas booda. Ati ani gizee hunda beetee waan kanaan godha jee sammuu kee guutatti. Waan takkarra kaayee waan hin jiru sammuu kee bal'ise waan alaafatee hojiin deema jeetii danda'e waan ni qaba. Oofshinoota godhatte. Koochii jalaas hoggaanicha deeganii hin deema waan biroo jalaas ati numaan tattaanfadha. Ammoo hoggeen akka irra guddatte kan inni waan ni godhu jiru ammoo koochiidha kan inni irratti dalagu jiru. Fuwaada afaan meeqa dubbachuu danda'a? Afaan Oromoo, Somaalee, Amaarinya, Ingilizinya. Waan garna. Sallallahu alaihi wasallam. Ayaa waliin maal jettaa ni fuwaati. Dugaa asxaanummaa kun xiqqoo wanna qaba sakkii fedha. Taphattoota kana wanna jechuu ni jiraami. Oobsuu fi habaleese suuta akka abbatti itti haasa'u akkami chaalenjii isin goone akka waan. Hodduu chaalenjii dha. Gisa akka gaafaan taphachuu ture. Haalli Yaa gizee taphataa taatee fi gizee koochii taate adda ni beeyta. Gaafaan taphachuu ture gisa akka laafatti yoo ati rakkinit akka dhufe akka rakkinit dhufe jeetiin hodduu dilas irraan kaayanne. Ammoo laakiin eegaan koochii ta'e kana boodaan xiqqisho naagalaa dhufe. Taphattoota daran akka koochiin hodduu rakkatu. Taphattoonni waggaa meedaa keessa jiru dilas numa taphataarraan kaayanne. Ammoo haala jiru san irra rakkata hodduu. Ka koochii kana. So ati gisa akka tokko dhugan yaartaa maal ni jettaa? Ammoo. Maa balleessite yettee wanna? Maa balleessite illee hin jiru. Ammoo haala namni kun osoo qalbiin isaa itti hin cabne. Badiisaa san himuu fi itti ibsitu haala takka takkaa jira dhugiisa aaruu ni dandeessa. Ammoo osoo
qalbii isaa kanaa sun cabsine because waan geema keessa jiruuf jecha hadhufuurraa bade beekte osoo kunis irraan cabsine gista akka takka badii ogaa balleessu beekte gista akka takka namni badii isaa san duruu ifi fuura ni beeka so lammata irra deddeebitee himuun san daranuu isa qaqqabuudha yoo badii gurguddoota akka takka godhe homaa rakkinaan qabu waan meeteeti haala qalbiin isaatti hin cabneen itti himtee bira dabarta. No. Gara inshaallah. Inshaallah. Gara maafa. Kilaba White Bear Sack Club jeun coach ko da. Mani maqaan deemaa gara gaggoota. Kilaboota torba nagaarraa taphatte keessaa kamii hojii yeroo bareedaa dabarsite. Fiimmas jecha leenjisaan keessiin jee akkaan qalbiisu cabsu amma leenjisoonni garii dirruma bahee waan qalbii nama cabsu nama dubbata amma fakkeenyaaf Joosee Maariyaa Joosee Santoos Mooriiniwan siituma bakka ni jiraan ati hoo leenjisoota keessaa jecha qalbiisu cabsu asiin jee ni jira. Jecha qalbii kiyyaana cabse gaafaan dura faramoo FC Dallas ifiin farame beete FC Dallas keessa. Pre-season Brazil deemneeti pre-season keessa hedduun bareedaa ture hoggaa Ameerika deemnus ati bareedaan ture umriin kee yeroo sanitti hedduu xiqqaadha nama taphattoota na dura taphatu warra alam waancaa taphatee jira alam waancaa moo hundaa jira tiima san keessatti Danielson fa'a maqaan akka Biraazilaawi tiima san keessa fa'a ture maas bootaa takka raas taphannaa taphattoota gurguddaa ture. So gus coachin Steve Moore jaaniin coachin san amma Arsenal B coach godha yeroo dheeraaf Arsenal taphateesi Ireland be national team Ireland taphate amma Arsenal B coach godha hoggaa san hoggaa pre-season irraa bareedaa ta'e hoggaan dhufe booda pressure irra ture isarraa sodduu umriin akka bareedaa ture isiniin beekaa amma umriin kee xiqqaadha amata kana akkuma jabaadhuuti dalagiinaan jee. Hoggaa inni akkas naan jiru amata kana jabaadhu dalagee jechuu akkam jechuudha innan ati riizarva maaf kana malee tiima duraatiif akka akka gaarii jabaattee amata dhufuuf qophooyituun fedhaa jee amata kana yoon bareedaa ta'e amata dhufu kanaa maaliif amata dhufu maaliif hin qophaa'u jeetiin aaree yeroo gabaabaa takkaaf na gadhiisaan jeen. Nagadiisaan jee gadindiis osuma akkana jennuuti idditu kee dhiisee deeme tiiwumaa guutu guutti jasinni amata kanaame amata dhufu waan naan jeebichaaf san booda qaxxataa Torontoon dhage Torontoo booda waliif galan akkaananichi deebi'uun feene hoggaa arkan booda Torontoo hojii walii galaniitiin Torontoo farame san booda Torontoo amata sadiif jiraan taphadde amatuma isaan amata kanaa miti. Amata dhufuuf qophaa'e naan jee hoggaa san May keessa ture hoggaa inni akkas naan jiru May gama duraatti ture hogguma san May gama booda irratti Torontoo dhaqe hoggaan Torontoo dhaqu baatii takkaa fi tireeningii hoggaan godhe booda haalaan taphajiruu fi kana bareedaa ture amatuma inni silaa amata dhufuuf qophaa'e kanaan jee san. Amatuma san geema 18 fi goolii 3 hin dhagee jiru. Tanaafuu amma kilaboota gaammaa taphatte keessaa kamii hojii yeroo bareedaa dabarse? Chuano FC hojiin yeroo bareedaa dabarse hangaa jedhu. Akka ol fuutee? Yeroo 3 moo kan ol fuunee.